Waajjirri poolisii aanaa gulucha namoota midhaan hawaasaa beela'eef deeggarsaan kenname miliqsuun qoodamuun shakkaman to'achuu beeksise. Guddina Baalee Ba'aa aanaa gulucha ganda Burriyyaatti midhaan hawaasaa hoongeef saaxilameef deeggarsaan kenname caasaan gandaa fi hojjettoonni hooggansa sodaa balaa akka dukkana daweeffachuun saamicha gaggeessan. Midhaan deeggarsaa isaaniif dhiyaate caasaan gandaa fi hojjettoonni aanaa saamicha gaggeessuu jiraattonni ganda Burriyyaa argan OBN'tti himani. Qaamuma nageenyaatiin halkan sa'aatii 10 saamamee qixxeenta uummata irraa muramee dhume waan ta'eef. Kanaaf qaamni dhimma ilaalu waan kana fala nuu kaa'u qabaan jedhan akka nama tokkooti. Irratti wallabuun isaanii halkan tokko sa'aatii 9 akkuma obboleessi reefu jetti. Akkuma reefu jedhansanitti kuntaala 120. Kiiloo 45 kennamtu kiiloo 55 irraa muran. Irraa muranii muranii kuusanii achitti hambisan. Kaabinee ganda Burriyyaa bulchiin nama miila kana nu saamaa jiru warra juntaa waliin nu nyaate ammallee taanaan. Lallaallaan uummatumaa qaama nageenyaa kanuma ganda kana bulchu gamasis ilaallaan dukkaanii dhoosaan qabu kaan duuba sanii waltumaa. Kaayyoo ati ilaalte isaan uummata guddaa gizee kaan uummata dura dhaabbatu harcee isaan beektu. Saamicha midhaan deeggarsaa ganda Burriyyaatti gaggeeffame qaamolee garaagaraatiif ibsanis fala argachuu hin dandeenye jechuun jiraattonni ganda Burriyyaa OBN'tti himan. Uummanni keenya lubbuuf waan himan namni hin baasu amma hin baane baankii maashina ganda kanaatu jira malee lubbuu bahee himatu uummanni kadhume garaan kan bite ijaanoon keenya takka fudhatamtu. Warra aanaas dawwallee gaafannee jirra hin dhufne furmaata goona nuun jedhanii warra godinaattis waayillan keenna waliin itti bilbilamee jira. Isaanis dhufnee furmaata goona jedhanii kaanaa ka dhufe ammoo asumatti jarumaan walii galanii maaliif dhuftee ati jette jennee nu gaafannan an rakkoo biraatiif dhufee kanaa miti kana ammoo yeroo dhufuuf itti deebi'ee sirreessa jedheeti kan nu biraa deemame. Kanaafuu namni nuti jenna akka aanaa gololchaatti koreetisa balaa aanaatti mitikku godinaa ammoo namni jenne intala maqaa isii illee beeku dhimma tuba inni dhimma koreetisa balaa godinaati kanatti jenna. Maal isin hin deebisan? Deebiin waan nuuf deebi tokko hin jiru. Bulchaan ganda Burriyyaa obbo Mohaammed Sultaan dhimmi hawaasni kaasu soba jechuun dhimmicha haalaniiru. Namni jecha kana walitti sanii badaame wayita dubbatu kuunillee waa jedheeni asillee achi deebiin addaa deebi'aa miti waa'ee sanirratti malee waa'ee midhaanii abbaa kennamuuf maraa bira ga'ee ka wardiyyaatiin ala midhaan tokko illee hin jiru. Waa'ee madogoggora halkan tahuu isaan sa'aatii san baafachuusanii ala wanni biraan jiru midhaan hafillee hin jiru midhaan boollee hin jiru. Obbo Mitikuu Kabbada bakka bu'aa itti gaafatamaa waajjira hooggansa sodaa balaa fi kaafamtoota misooma aanaa gololcha rakkoo hawaasaa dhaggeeffachuu dhiisuun ganda gahanii deebi'uu himan. Sirriidha dhimmichi komiin akka isin kaastan kanatti tan gandillee kaase jechuudha. Battaluma komii kana dhageenyatti gabaasa kana koree. Waajjira bulchaatiifis gabaasee jira. Itti aanaa bulchaatiifis gabaasee jira. Koreen itti dhaabbatee dhimmi kun haa qulqullaa'uu gadi qabamee haa qulqullaa'u waan jedhutu ka'ee akkaataa barbaadame saniin guyyaa dhedheeratee osoo gadi bahin hin qulqullaa'in hafeet erga ture boodatti garuu qaama itti aanaa bulchaa wajjin naannoo san yeroo dhaqametti dhimma ajandaa biroo qabachuudhaan dhimma kana osoo qulqulleessin achi deebi'amee jira jechuudha. Tarkaaffiin fudhanne waan xalayaa qoratamee namichi seeraaf akka dhiyaatu gochuudha. Ajajaan poolisii aanaa gololchaa Saajil Olaanaa Sharafuddiin Umar rakkoo hawaasaatiif eeruu eeguu fi harkifannaan jiraachuu haalanis tarkaanfiin fudhatamuu himan. Namoonni to'annee jira fakkeenya yoo xiqqaatte naannoo nama 7 itti gaafatamaa qophiitti sabalaa dabalate. Yaa kun harkifannaan amma nu gaafa shaniiti kan nu ga'e odeeffannooni. Gaafsaan 7,014 akkuma isin hin jeessanii irratti ammoo nu galmee qulqulleessu dhufa ragaa irratti funaanuu dhufa gama biraatiin ammoo dhimmi kun dharamoo dhuga jettee adda baasu dhufa kanaan wal qabatee ammoo dhimmoota kana bira ga'uudhaaf guyyaan nu kenname guyyaa gabaabaa guyyaan odeeffannoo arganne gama biraatiin ammoo nu hooggansa aanaa dhimmi kun haa qulqullaa'u jee odeeffannoo nu kenne gonkumaa kan hin jirre ta'uu isaati. Hawaasaaf quuqamuun yeroo hawaasaaf fudhachuun osoo bala kaayuun danda'amuun rakkoo kana hiikuuf harkifannaan jiraachuu bulchaan aanaa gololchaa obbo Geetahuun Dirribaa himan. Dhimmichi hin harkifanne immoo waan jedhu wajjin ol qabatee harkifateera guyyaa irra dhaabbanne gidduu kana keessa guyyaa jiru kaalkuleetoo goone guyyaan oolee buleera jechuudha. Kanaaf dhimmicha wajjin ol qabatee lafarra akkaataan inni harkifachuu danda'e dhimmicha nutis akka odeeffannootti gaafa dhageenyu dhimmi kun akka inni qulqullaa'u waan jedhu sana laalaati turre. Rakkoo saamicha midhaan deeggarsaa gaggeeffame keessatti hanqinni jiraachuu itti gaafatamtu waajjirri hooggansa sodaa balaa fi kaafamtoota misoomaa godina Baalee Ba'aa aadde Haragna Shaalamee ibsan. Koreen kun waan silaa guyyaa silaa kennameef sanirraa jalqabee waan silaa jiru ilaalaa jira jechuudha. Dabalataan immoo kun hin quubsamnee kan jedhurraa kan ka'e isinis tumsa nuu taatanii ilaalaa jirtan jechuudha. Wanti silaa amma koreen ilaalaa jiru kun quubsadhamoo quubsaa miti ammas kan nuuf ta'uusaati jechuudha. Of biratti waa ilaalluun dirqama taa waan ta'eef. Qaama rakkoo kana keessatti hirmaannaa qabu tarkaanfii seeraa fi bulchiinsaan dabalataan kan fudhatamu ta'uu itti aanaa bulchaan godina Baalee Ba'aa obbo Mohaammed Ismaa'il himan. Sadarkaa ganda Burriyyaa jedhamutti mallattooleen saamichaa tokko tokko waan mul'ataniif isarratti. Tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhatamanii jiranii tarkaanfii sun sadarkaa
wajira polisat koratame terkafin fudatama jira terkafi sani chaasa ke ne sadarka anjiru ambas dimi kulkulla jiru anjiruf anga chaasa anat namnarka ke sakabu kamu terkafi kamfudan duf terkafi bulchisa fiseras kamfudan utausa ifsum barbada.